اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روّ القلب من نفحاته كالماء. أئنكم لتأتون الرجال sa isin dhiiratti dhuftanii karaan fakkaanne haajaa teessan fedhinnaa teessan bahuudhaa fi dhiiratti bakka silaa dharaa barbaaddan dhiiratti gartee isin haajaa teessan baatani. Maaliif gaawwan hin fakkaanne? Bakka silaa dhalatti dhuftan jechuudha. Min duuni nisaa'i bakka silaa dhalarraa bakka buufattaniiti dhiiratti haajaa teessan fixattanii jeen. Luuxi amma akkana jedhan. Bal antum qawmun tajhaluun bar isin ummata wallaalo ummata gowwaa jeensi. Tanaafi gowwummaa keessanii gowwummaa teessanii fi tasilaa shari'aan heerri halaal isinii godhe dhalaa dhiiftanii karaan fakkaanneen dhiira teessanitti haajaa baatanii dhiiratti haajaa baatanii. Isin ummata haqa rabbiin beeyne ummata gogowwaadha haqa rabbiin beeytanii. Tanaafi amrii rabbii diddanii dil'ooytanii waan hamtuu dalaguudhaan doo silaa beeytanii odoo gowwaa ta'uu baattanii waa akkas hin dalaydanii. فما كان جواب قومه جتشي أمة ساوان تاني دي بسنيف نقرتي وقان لوط أكل سانجو مال دي بسنيف جوبين ساني ماج لوطي فقا دي بسن جتش ساني ملين تاني. أخرجوا باسا آل لوط لوطي في ورسا باسا من قريتكم من درو خيسا كنر أري آد آجا إنهم أناس يتتأخرون. إسان كن أمة قل بربادو وان نتجون خنر ديرر ور قل بربادو ور ديرتن دياني ور راجا ساني ديرتن باني. تنافو أمة وفي إسان وحالخن ولنتاني baasaa waliin jedhan jechuudha. Deebii tana deebisaniif jechuudha isaan Luutiif. Akkasiin gaafa anjaynaahu wa ahlahu illa imra'atahu qaddarnaaha min al-ghaabiriin. Luut sanii fi ummata isaa najaa baafne ummata isaa. Luutii fi warra isaa najaa baafne azaaba sanirra. Azaaba ganaa isaanitti argamu taa'u sanirraahi Luut najaa baafne nuti Luutii fi ummata isaa warra isaa ahlii isaa san najaa baafne Luutii fi ummata isaa. Illa imra'atahu jaartii isaa malee kaanat taatee warra gartee azaaba san keessatti hafu garra nuutitti murteessine murteessuu teenya nuti murteessine saniin warra azaabatti hafe san kataati malee. Warra isaatis akkasin najaa baafne san najaan baafne egaa maaliif isiin tuni ni gargaartiif jedhan warra hamtuu dalagu kana warra dhiiratti dhufee gartee egaa karaan fakkaanne sanii dhiira dhufu san balleessineeti warra isaatis najaa baafne isaaf warra isaa najaa baafne jaartii isaa tagartee hamtuu dalagu hamtuu sanitti qajeelchitu yoggaa isaan dalagan sanii isiinis ni jaalatte. Badii isaan dalagan san hagartee dhiiratti haajaa isaanii fixatan san itti jaalatte. Kanaafuu rabbiin isaan isiis balleessee jedha. Jaartiin nabiyyiidha hamtuun dalaytu. Jaartiin nabiyyii kaafira taatus hamtuun dalaytu. Hamtuu dalaguun kuni nabiyyii san xiqqoo tuyte. Kanaafii rabbiin jaartii nabiyyiidha. Dalagaa fokkatturraa haraam dalagurraa tanaaf rabbiin qulqulleessee ittillee amanuu baattu. Wa'amxarnaa calayhim maqaran dhagaa isaanitti ni roobsinee jechuudha. Roobsisan rooba bishaanitii rabbiin dhagaadhatti roobse ummata saniitti dhagaadha roobsee jechuudha. Ni balleessa jechuudha rabbiin ummata Luut san samirraa dhagaatti buuseeti akkasitti isaan balleessee jedha. Samirraatti buuse jechuudha dhagaa. Dhagaa horfarraa ta'e jecha ta isaan balleessite. San itti buusee. Fasaa'aa fokkatee maxarul munzariin. Roobni warra dinniinaa qabus waa fokkatee. Bakka argatee jechuudha. Roobni warra dinniina qabus waa fokkatee. Warra ragaan isaaniirratti dhaabbate. Haragaa sun waa fokkatee. Maaliif gaa isaantu dide. Isaan balleessuun kuni maal ta'a mallattoodha. Namni haqa dide ni badaa jechuu irratti mallattoodha jedhamte jechuudha. Qul alhamdulillah yaa Muhammad faaruun galanni haa rabbiitii. Wasalaamun nageenyi alaa cibaadihi gabrootan sarratti haa jiraatu. Alladhiina asxafaa karaa rabbiin isaan file sana irratti nageenyiin isaa jiraatu. Rabbiitu jedhama. Nageenyi haa jiraatu gabrootan isaa rabbiin file sana irratti. Maaliif ka file ergaadhaaf ka file jechuudha. Akka isaan ergootaaniif. Rabbii fi uummata jidduu warra deeman san nagaan irratti haa jiraatu. Rabbiin isaan filee ergaa isaatiif ka isaan file san irratti nageenyi haa jiraatu. Allahu khayrun ammaa yushrikun. Amma isaaniin jedhu. Saboo rabbiitu caalamu. Moo waan isaan itti qindeessan san kamiitu caala? Kamii caala? Rabbi moo eenyuutu caala? Gaafadhu yaa Muhammad ati mushrika Makkaa kana gaafadhu. Rabbiitu caala. Rabbiif gartee nama fayyaduu fi nama rakkisu dararuu sarkaa qabu. Ha qabu san sanii fi uummata kana kamiitu caala. Allah khayrun ammaa yushrikuun. Moo waan isaan rabbitti qindeessan san kamiitu caala. Rabbiitu caala jechuudha asitti. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن خلق ميغا فرد يا محمد ميغا فرد أمتا خانا إنيوت أومي سمي تربان إنيوت داكي أومي مس إنيوت روبا إسني روب سيد أومي سر خروبا سنين إسني مغرسي آية مال masnoo adda addaa isinii magarse. Zaata bahjatiin ta ijatti toltu. Masnoon sun yoggaa magariisa taate, yoggaa daraarte, yoggaa firii dhalte, yoggaa bilchaatte, ha toltu. Mee kana eenyuutu isinii godhaa? Amma maal asitti? Ragaarra dhaabu waan isaan laalanii arganii. Galata akka godhani. Rabbiin keessa hun akkan isinii godhee. Ilaali. أمن خلق السماوات والأرض أين يتؤم سمي تربان أين يتؤم دتشي خروب إسني روب سأين يتؤم سرة خروب سنين بغرت ما يرى إسني ما قرس هدائك مسنو ذات بهجة تجت تل ما كان لكم أن تنبتوا شجرة بل إسني رامل مل إسن مخ إسن آسني muka hadeeqaasan mayrisiisuu hin dandeessanii magarsuu hin dandeessanii rabbiitu magarsee rooba kanaan isaan isinii magarse malee isin magarsuu hin dandeessanii. Bal hum qawmun ya'diluun bar isaan wanni kana didaniif ilaahum ma'a Allah isamoo rabbiitu isaa wajjin gabbaramaa jira. Kana dalagu. خدتي أسمي بدتي أم خروبة سني روبس دوم سرة خمريرة سني مقرس مسرو سني مقرس تأجتي تولد اسم بر سني سر أملو مخا مقرسون مخا هديك أسم مقرسون مخبرا ربي خيسا وجين قبر ما جرا لكي دبي وعيسا وجين قبر ما نجيو بل هم قوم يعدلون إسان مات ورا ربي تينديسو مليخ إسا وجي قبر مهنجرو إسان كن أمة مخرر رابه جد خرا حقر والرجل ور إيمان إيس ور ربي تأمنو إيس. Warra Muhammaditti amanuu dhisi. Waraan silaa amantiin barbaaddu hundaa warra gartee dhiisee isaan warra dide jechuudha. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين هاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أما خبراتي تاني الراتاني السيني القرآن. أمن جعل الأرض ميخا قد إين يدتشي خنا قد قرارا زكي ترجراتن dachii tana ka eenyu godhe jechuun karra jiraatan dachii tana. Waja'ala khilaalaha anhaaran jechuun wal qixa siidhaa ha godhe laggeen kayaas isiniif. Waja'ala khilaalaha jidduu siidhatti kayaas anhaaran laga. Waja'ala lahaa rawaasi ammallee gaara isiidhaaf ha godhe shekaala ka isiidhaaf ta'u ha godhe. Waja'ala bayna al-bahrayn haajizan bahara soogiddaatiif bahara mi'aawaa jidduu ha godhe girdoo ha godhe akka isaa walitti hin makamne ha godhe. Yoggaa bishaan kun bishaan mi'aawoo fi bishaan soogiddaa'oo kun hoggaa waliin makaman kuunis kaani balleessa. Mi'aawoo saniis yoo ka'ee ka soogiddaa kanan makame ni balleessa. Yoo ka soogiddaa kunis bishaan mi'aawoo sanitti makame ni balleessa. Akka Rabbiin bishaan kana lamaan akka walitti hin laaqamne godhee jira. Kun hundinuu tolina Rabbiitii, arjummaa Rabbiitii isinii godhu bakka dalga jechuudha asitti Rabbiin. A'ilaahum ma'allaahi moo isaa wajji kabiraa jira kana dalag haqaan gabbaramaa kanaa wajji jira. Kadachii isinii godhe karra jiraattan, ka qotattan, ka mana irra jiraattan, ka godhe. Jidduu siidhaatti laga isinii yaase ammallee gaara ka isinii godhe dachii sana keessatti ammaas hoo bishaan lamaan jidduutti ka godhe girdoo akka walitti hin makamne saboo ka kana dalagu eenyu ka kana hunda godhe eenyu a'ilaahum ma'allah isaa ka kana dalage gabbaramaa jira haqaan gabbaramaa wajji ni jira hin jiru a'ilaahum ma'allah. Kana dalagu isaa wajji ni jira hin jiru jechuudha amma asitti. Bal aktharuhum laa ya'lamuun akki dubbii akkasii miti irra hedduun isaanii humaa hin beekne odoo silaa waa beekanii ni amananii wanni isaan amanuu dhoorge. Dhugaa jirtu tana wanni isaan amanuu isaan dhoorge isaan irra hedduun isaanii waa humaa hin beekne. Tanaafi maaliif wallaalan haadhumaa fi abbaa isaanii jala deemaniiti jallatanii arguu hin danda'anii haqa kana arguu hin danda'anii jechuudha. Dalagaa Rabbiin dalagu tana laalanii hin gorfamanii. Isaa wajjiin gabbaramaa jira. Ka kana dalage silaa katti qindeessan isatti lakki dubbiin akkasii miti irra hedduun isaanii numa hin beekne. Dandeettii Rabbiitiin beekne tanaafi isaan isatti qindeessanii. Dhugaatti qindeessan kana maalirra dhaabbatanitti haadhumaa fi abbaa isaanii sanitti hidhataniiti jallina san irraa dhaalanii jallina sanii akkasitti irra jiraatanii. Amman yujiibu al-muxxarra idaa da'aahu mee eenyu ka owwaatu yaa Muhammad rakkataa eenyuun rakkataa awwaatu jechuudha. Mee eenyu amman yujiibu al-muxxarra rakkataadha ka owwaatu eenyu idaa da'aahu waggaa yaammate rakkataan sun naadirmadhu jee yaa Rabbi naadirmadhu jee mee eenyu mee eenyu kabiraan hin jiru ka. Amman yujiibu al-muxxarra idaa da'aahu wa yakshifu suu'a ka isinirraa hamtuu san deemsisu. ويجعلكم خلفاء الأرض خدتشي خيستي بكبؤوت خيسن قد مي أينيو خيسني أوات ركتا داف خأوات خديرمات خيسا أوات خديرمات هم أينيو قايا أما تركتانسو خهمتو سخيسر راهوم أينيو خمس غرتي دتشي خيستي بكبؤوت خيسن قد moo isa kana isa wajji kabiraa jira kasaniif jecha isa agartee gabbartaniif waan Rabbii gaditti gabbartan. أإله مع الله موهقان جبر ما وجه خبرات جرا خسني جتشا جبروا إيفتني إيه اتقين ديستني بجتشو ستقين ديستني إيه قليلا ما تذكرون بر غرفمني خيسو وما تكودا وما تكو غرفمتني مال تنافو إستقين ديستني جتشو odoo silaa gorfamtanii wahii isatti qindeessitanii kanaafuu isatti qindeessitan jechuudha. Kabiraa ibaadaa isaa keessatti kanaafuu isa qindeessitan himaan beeynee isin. Amman yahdiikum fi dhulumaati albarri walbahri sa'een ka isin qaceelchu hoggaa imaltuu deemtan dukkana barrii fi bahar keessatti jiidhoo fi bahara hoggaa deemtan eenyu ka isin qaceelchu karaa kana kan dogoggorre isin godhe waan isin alaamaa mallattootti godhattanii yaatan kana isin godhe eenyu. ومن يرسل الرياح mee eenyu ka qilleensa isinii ergu bushran haala gammachuu taateen qilleensi sun bayna yaday rahmatii fuuldura rooba isaa rooba rabbii rahmanni amma asitti rooba. وباباني أما يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمتي أإله مع الله موسى وجه خبرات جرا خهنا قد خبرات جرا أساني اتشارك تنيفو خميد إسا خبرات جرا أإله مع الله تعالى الله عما يشركون وقلت هيجت ربين قلت وان إستتك إنديسن سن إستتك إنديسن سنرة قلت هي ربين جتشو تعالى الله عما يشركون وقلت هيجت ربين وان إستتك إنديسن سن وان عما يشركون إستتك إنديسن سنرة ربين قلت هي أما قام جتشو ست سئسن جبروا waan isin rabbii gaditti gabbartan san gabbaruutu irra caalamoo moo rabbii isin qajeelchu dukkana barrii fi bahar keessatti yoggaa karaa wallaaltan dukkanti isinit dhuftee karaa wallaaltan ka isin qajeelchu saniitu caalamoo eenyuutu caalaa kamtu caalaa jechuudha karooba isinii roobsu roobni sun kan rahmata isaatiin isin gammachiiftu fuuldura rooba kasaniin dachee jiraachisu rooba san jechuudha. Saduuba kabiraa jira isaan wajji ka gabbartan kana isinii godhu jechuudha. Kasilaa yaammattan isaa gaditti rabbiin qulqullaa'ee waan isin isatti qindeessitan sanirraa qulqullaa'ee inni shariika hin qabu waa hila hin qabu. Amma yabda'ul khalq mee gaafadhu yaa Muhammad uumaa eenyuutu eegala jechuudha. Khalqii kana eenyuutu eegala jechuudha. Eenyuutu uumaa kana argamsiisuu eegale. Summa yuciiduhu eegasii kafix eega argamsiise boodaan kafix. ومن يرزقكم من السماء والأرض ما ينوت إسر رزقا روبا سمي رئيسني روبسي دكير ميرا باسي إسن رزق مي إنيو خهان إسن يقول أمر أإله مع الله سبو هقا خقبرت وانسان إسر يفتني خقبرتن أمو قرتي إسا قديت مو خبرات جرائي حقان قبرم أوج خقبرتن خبرات جراهي خخنا هند إسني خؤوم إين حقان قبرما خيجسي خاسوين كان قبرما أما اللي خيسن رزقوس إين سمير في دكرة أمرا روبروسي مو قرتي إسا وجه خبرات جرا خخنا ذا لقيت خؤوم خيجسي خاس خيجسي روبا إسني رزق روبا إسني روبا يجدو مسرة دكرة مر إسني باس ما إين أإله مع الله قل هاتوا برهانكم وان جتن سيرتي مي رقا في دردادا وان جتن كفرت رقا في دردادا رقا في دردادا يجوسي yoo ka dhugaa dubbattan taate wanni isin gabbaratan tun dhuga jechuudha yoo ka dhugaa dubbattan taate. Mee fidadhaadhaa ragaa hin qabdan jechuudha. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله أما اللي يا محمد هم بيخو وانا مرة فقو تجتشي سمي تربان كيسا جرت تجتشي كيسا جرت هم بيخو خنواني ربين إساف في مرته نم تقولين ويخندن. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب فغيب بيخو وانا مرة فقو إلا الله سمالي وما يشعرون وان بيخن أيان يبعثون قاف خاف من هم بيخني هم بيخن جتو قاف خاف من قبري ساني الراوغا خاف من هقا قياما جاتسا هم بيخني. بل ادارك علمهم سبو إلمين ساني نجي هنغا جي بالآخرة آخرة بيخت هنغا جاني بالآخرة في الآخرة في بل ادارك علمهم بالآخرة سهون قاني ندوم علم إنساني آخرة بيكون خيست آخراني بيخن علم إنساني نقوتمتي آخرة خيست يبقى آخرة أرقاني أرقان وان إسي خيسجو ركو في إنكي إسي خيسجو يبقى أرقان achi duraa duniyaatti ni didan hoggaasan amma gaa waan ni gartee akhiraa kun dhuga jechuu gaa argani dhugoomsan jechuu mana akhiraa san rakkoochi jirtu hoggaa argan dhugoomsan jechuu. Duniyaa keessatti maal isaan maal tan bal hum fi shakkin minha bar isaan akhiraa kana shakkitti jiranii ni taatii mama jiranii hin dhugoomsanii. إنسان دنيا غيستي شك جرا ما مجرا يهين أقوم سنجد بل هم منها عمون الرابل لا لا نبين إجسانين أغرتوان آخر آخر أغرتو إسان كبل لا الله لمن يجد يقام آخرات أكسني أقوم سن واني أسيبتي دنياتي ديدان سن إغيرون كتبوتان أقوم سنجد gaafasanii hongagayan beekuu keeysatti eega yeroon kuttee boodaan jechuusitti. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون كشنا قولن سنتوقع بيتا وتتوتا لفين تيني أمتي يقاسا كافا مناهيجا warri gartee tokkichummaa rabbii didan sun ni jedhan sanuti nuu fi abbootiin teenya ni kaafamna akkuma duraanii sanitti akkuma amma jirru kanatti ni kaafamna gaafam ni kaafamna kaafamuun numaa malaa hiijan nuu fi abbootiin teenyas dhugaa wanni kanaa kun dhugaadha jedhan amma sitti nuu fi abbootiin teenyas ni kaafamna jiraanneetuma akka har'aa kana taana eega dhumne boodaan eega biyyee taane boodaan numa kaafamna maal jechuu kana hin kaafamuu jechuudha. Ni kaafamna hin kaafamnu wanni kaafamuun sun akkamitti malaa jechuudha waan fagootti laalan isaan. Rabbiin ammoo idaa araada shay'an dhugaa waan takka fedhe innama amruhu idaa araada shay'an maal jedha kun fayakun jedha waan takka dhugaa waan kana tahi jaa dhugaa san ni taatii wanni sun. Rabbiin gaa dhugaa waan takka taasisuuf dandeettiidha rabbiin qabaa hundarratti. وقال الذين كفروا أئذا متنا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون سبون تنما بافمنا نما خانا إن كافهم نجوا إسان بيت لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين نخافمنا إن كافهم لقد وعدنا خنا بايلمني نوغدم نوفي أبوتي تنياتيس أسين درت توان تاتي متي ونشيكما جن واملاتي متي أسين درة نوتي نوفي أبوتين تنيس مخافمنا هي توني بايلم مكانت جامع جتشو ودو درود وان بكان قمني tawarri dur katabe gartee wanni akkana taati jedhani ta dhugaa hin jirtu jedhan amma dura dhaabbatu jechuudha. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. يا محمد. Ummata kanaan ji warra si kijibsiise kanaan ji mee deemaa dachii keeysaati. Qul siiruu fil ardi fanzuruu laalaa mee kayfa kaana aaqibatul mujrimiin booddee warra dilii dalaguu akka taate akka isiin mudatte maal taate ni baddaa deemaa biyya Shaam faa dhaqaa diyaara Samuud faa laalaa akka qoomii Luut faas laalaa akkasuma gaa bakka bir adda addaatis deemaati laalaa booddee warra gartee mujrimtootaa akka taate ni baddee isinis yoo kana diddan amrii Muhammad isin ji'u ergaan kiyya kun isiniin ji'u yoo diddan numa baddanii jechuu asitti akka irraa fudhattanii karaa qajeeloo deemtanii. Walaa tahzan alayhim yaa Muhammad ati qalbii hin cabsin yaa Muhammad qalbii hin cabsin. Isaan garagaluu kanaaf qalbii hin cabsin sirraa si kijibsiisuu kanaaf qalbii hin cabsin. Qomti teetis hin rakkatin. Walaa takun fi dayqa mimmaa walaa takun fi dayqi mimmaa yamkuruun. Hin rakkatin rakkoo keessatti hin jiraatinii mala isaan si baasan saniif rakkattee qalbii hin rakkisinii hin qalbii hin cabsinii. Walaa tahzan hin yaadin alayhim isaan irratti irraan amantii dhiisanii garagaluu kanarratti yaadin sirraa garagaluu kan yaadin si kijibsiisuu irra yaadin ammallee qomni teetis hin rakkatin mala isaan si baasan sanirra maaliif gaa rabbiin si cina dhaabbatati. Walaa takun fi dayqin mimmaa yamkuruun waan isaan si baasan rabbiin siif tumsaa sin dhiisu. Ganaa dhagaa rabbiin siin asaru taa'a. Kanaafuu isaan amantii tana dhiisanii sirra amantii tana sirraa garagaluu kanarraa qalbiin cabsinii. Sirraa garagaluu sanirraa qalbiin cabsin. Si kijibsiisuu sanirraa qalbiin cabsin. Ammallee qomtii teetis hin rakkatin. Rabbiitu sii tumsaati. Waa takkallee isaan hanga fedhan yoo yaadanis makrii isa godhan humaa sin godhanii rabbiin irra si aansaa. ويقولون متى هذا الوعد ammas qishnaaf jalla. Uummanni kee kuni mushriktoonni uummata keetii kun siif jedha. Mee qiyaama dhaabbatta jedha. Mee baylamni sun yoomii adaabaat isin bu'a ka jettu sun yoomii jedhan. Ka ati baay'ilma nuu seentu san. Siif yorri si fakkaatus kan baay'ilma nuu seentan sun eeysaa jedhan mee jedhan. In kuntum saadiqiina yoo ka dhugaa dubbattan taate siifii warri si fakkaatu yoo ka dhugaa dubbattan taate mee baay'ilamni sun ni jedha. Eessa jiraa jedha. Siifii warri gartee si jala yaa'us ka baay'ilama nuu seentan yoo ka dhugaa dubbattan taate mee eessaa wanni isin baay'ilama nuu seentan sun jedha. Dhugaa sun maal jettaan ati yaa Muhammad? Qul asaa dhuga an yakuuna radifa dhihaatuun. Dhihaatuun dhugaadhaa dhihaate jechuudha jalli sun gartee gara baay'ilamni sun dhihaate kana jedhanii. Qul asaa an yakuuna radifa ba'du alladhii tasta'jiluun garii waan isin ariifattanii sun azaabarraa isinitti dhufuudhaaf dhihaatte jedhanii. Dura gaa amma azaaba sanirraa gaafa lola badiriittis nu dhufan gaa waan adda addaa isaanitti rakkoon dhufte. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. يا محمد أمس ربي كبر خطوليناتي صاحب توليناتي بر مال بقى بدي وقا إسان دلدن سن اتي أريسفتو أبيت أريود أبيت جرجر سود أبي إسان إيسون كوني تولينا ربيتي ربي كيف كستي تولينا كواجن ستي مال بقى إسان اتي قرتي كتاب سنبوسو ربونا Waggaa isaan dilii daran. Sababaa dilii isaaniitii isaanirra buusuu dhabuun kun maal je'ama? Toliina rabbiitii. Isaan kafaruu sanii jedhe. Ammoo hoo duuba. Walaakin aktarahum laa yashkuruun. Irra hedduun isaanii immoo galata rabbii hin beekan. Hin galatoonfatanii. Kanaa nuu godhe jedhanii hin galatoonfatanii. Ittuma fufan jechuu jaliina isaanii. وإن ربك لا يعلم ما تكن صدورهم حقا ربين كبرك نما بيخاوان إسان قمساني خيست رفتن نو بيخي. Wanni isaan qoma isaanii keessatti dhoyfatan Rabbiin numa beekaa jechuudha. Waan qoma isaanii keessatti dhufatan waan isaan mul'isanis numa beeka jechuudha. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم ما يعلنون وام الإساني دلغانيس نبيخا تدويفتني في تام الإساني دلغانيس تدويفتني في تام الإساني أنيس ربي نبيخا وفاو أدمان غلط إساني غلطا وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. Wanni takkalleenu hin taane ta namarraa fagaate ija namarraa ta fagaatte dachii fi samii fi dachii keeysatti isiin suni lawhal mahfuuz keessa katabamtee jirti. Rabbi bira katabamtee jirti. Rabbiin ni beeka hundaa'u. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. كتاب سن كيس جرات مليهن تاني كتاب سن كيس جرات علم بيكم سي ربي كيس جرات وانت كوفي قدون داو. إن هذا القرآن بالقرآن خن محمد سندك روحن خايا. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل بني إسرائيل ابنهما أكثر الذي هم فيه يختلفون. إرهدوان إسان الرول أبني يجو إرهدوان إسان آية والأبني الرول أبني يجسر ربي نيما يجو حقا إسان الرول أبن سن نهما جت بني إسرائيل كان الرول أبن سن جت نهما في جت قرآن نفوا هندو في كيسا قبا جت أما ست إسان كان تاني بيجي إساني توجه كان تاني موسى وجه كان تاني عيسى وجه كان تاني جيت فساهي ما جت واني نما غرسيسو قرآن كتاب الربودات كتاب الربودات وحي ربيتي تنافو أديسو دندي جت قرآن وني أديسو كتاب الرابودات تنافي بدي إسان دلق النبيوت سانيتي وجه تنافي إفساجة ورن دبتاجة.